Sooratichi uwwisa wiikii qabaachuusaa malli ittiin beektan muraasni ni jiru. Inni jalqabaaf salphaan aappii maay bineensotaa wiikiidha. Bilbila keessan irratti buufachuun kaardii keessan aappicha irratti galmeessuu dandeessu. Yeroo kaardii aappicha irratti galmeessitan tarrii soorata kaardii keessan irra jiran ni argitu. Baarkoodiiwwan yookiin UPC galchuuf aappii fayyadamaa. Kun immoo sooratichi heeyyamamaaf kaardii wiikii keessan irra jiraachuusaa isinitti agarsiisa. Yaadadhaa, oomishaalee ho'aaf UPC yookiin PLU iskan gochuuf aappicha fayyadamuu hin dandeessan. Dukaanawwan muraasa keessatti sababa hanqina tajaajila bilbila irraa kan ka'e aappichi sirriitti hojjechuu dhiisuu mala. Yoo barbaaddan Wi-Fi dukaanichaa gargaaramuun aappicha fayyadamuu dandeessu. Dabalataanis beeksistuuwwan tarree wiikii dukaanichaa irra jiran ilaaluun sooratawwan uwwisa wiikii qaban adda baasuu dandeessu. Dirqama ta'uu baatus dukaanawwan tokko tokko sooratawwan wiikii adda baasuuf beeksistuuwwan kana ni fayyadamu. Dukaanawwan beeksistuu tarree sirriitti kaa'uuf yoo yaalanis yeroo hunda sirriitti mul'atan. Sooratichi kan eeyyamamee fi kaardii wiikii keessan irra jiraachuu mirkaneeffachuuf aappii maay bineensotaa wiikii fayyadamaa. Malli gaariin kan biroo immoo qajeelfama bittaa wiikiidha. Qajeelfama kana karaa aappii maay bineensotaa wiikii karaa marsaa irratti wiikii yookiin immoo garagalcha kiliinikii isiniif kennu irraa argachuu dandeessu. Kaffaluu keessan dura sooratawwan uwwisa wiikii qaban warri kam akka kaardii keessan irra jiru mirkaneeffadhaa. Kun wiikii sirriitti kaffalticha akka raawwatu gargaara.